Bari'uuf yoo jedhu dukkana tammaata, rakkina kuufamee karagaa ulfaata. Nagaa keessanii asinii jira. Asinii jira qashtiin keessanii argitanii waan na fakkaatu. Mucaan kiyya na duba ciisteerti. Silaa isinittan agarsiisa itti qorradhitan malee jechuudha. Inni immoo isinii jira karaa hundumaan gargaaramee kan qorratu nu jeese malee jechuudha. Mee akkam jirtu, maal keessa jirtu? Karoorri hojii maal fakkaata? Asiniif jira. Qorra akkam isin qabeerame? Warri beerota illee amma isinirraa qal'aa natti fakkaate. Xiqqoo ishee immoo ganaatti muddayyuu. Asinii jira, asinii jedha, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Muluun keessanii warra tolaaf jaalala keessanii gara chaayinaa kootti itti dabalamtanii na jajjabeessitanii asiin geessanii guddaa galatooma. Warri hin dabalamne illee dabalama. Baay'ee isin jaalladha, galatooma, galatooma isin jira. Yoo sun nu bira dhaabbanne maal gochuu dandeenya? Yeroo argitan immoo nu bira hin darbina, like, share gochuudhaan nu wajjin tura. Ani kan qorina ajjeesee naan akkasitti isinii dhufee jira. Isiniin jira, baay'ee baay'ee isin jaalladha, guddaa galatoomaa, like gochuudhaan na waliin tura isiniin jira. Waan barbaadeetu like godha. Silaa viidiyoo hundayyuu ajjeeftanii fixxanitti like ilaallee godhaa kaa. Maa gochuu hin dandeenyu waan ta'eef jechuudha. Sa'aatii yuutuubiin nuu kennu guyyaa 2 yookiin guyyaa 3 viidiyichi ilaalamuudhaafi. Isin garuu torbeetti, ji'atti yoggaa dhuftan viidiyoo dhumee jira. Du'ee jira, nafsiin keessaa bahee jechuudha. Kanaaf amma immoo like godhaa, edda darbeettis yoo dhuftan like godhaa isiniin jedha. Waan isinitti hima dhufaa gaafa dhufu waan baay'ee nama kolfisiisu isinitti hima. Mucaan kiyya raftee jirti. Ana qorraan ajjeese malee jechuudha. Maaliin taane, qorrumaan ajjeese malee jechuudha. Maal seetanii, wayi isinitti himee sin kolfisiisa, mudannoon akkasii si mudateeraa ilaata. Yeroo biyya arabaa deemtan jechuudha. Yeroo jalqabaaf si mudachuu danda'a. Ana garuu yeroo jalqabaa na mudanne jechuudha. Amma na mudate jechuudha. Innis maal isinitti fakkaate? Arabatu mi'a wayii fidii naan jedhe. Maal arabni mi'a wayii fidii naan jetti? Guyyaa isa qidaamedha. Mana haadha isaatii deemuudhaaf jechuudha. Qidaamee qanuma qaniidhaan fattanama jechuudha gidduu kanaa jechuudha. Qanuma qaniidhaan bakka qidaamee naannoo dhufe fatanaadhuma jechuudha kan kooyi. Achi gaaf sana sa'aatii akkuma bara sa'aatii 3tti ba'anii deemanii gooftaan na gargaaree jechuudha. Ani immoo ganama sa'aatii 5tti waan akka qursii nyaanne amma isaan gaggeessee maal jedhee, egaa kana gidduu uffanni hin jira, tsidaatiin hin jira, qursiin hin jira, kassaanii waan meeqa jira, bakka ba'anii deemuudhaaf sila argitanii daqiiqaa 3tti ala bahuudha argitan waan isaan mana godhanii ba'anii. Achi akkasuma jedhee ani gaggeessee jalaa gadi ba'anii ishee haftee sanis jalaa kakkaasee walitti qabuudhaan yoo sa'aatitti dhume gaama laala. Achi ani sila qursiin nyaannee kushiinaa kiyyatti deebi'e jechuudha. Kushiinaaf immoo mani walirraa fagoodha. Kushiinaa kiyyatti nan deebi'ee silkii tokkitti fooqisa xaxaa jechuudha, silkiin manaa. Silkiin biraa hin jiru jechuudha. Silkii tokkitti sana irratti bilbila waa hundumtuu. Ani kan jiru kushiinaa isa bakkeeti. Mee akkam haa ta'u, silkiin manaa eenyu haa kaasu? Otuma kana jedhu ani immoo yeroo namni waa dubbachuu jedhu, namni yoo na waames, namni yoo waa natti dura milikkita biraan arga jechuudha. Kanaaf jecha milikkita yeroo ofirratti argu baheen deebi'ee gara manaatti jechuudha. Kushinaadhaa bahee gara manaatti sokkee jechuudha. Qursitti daddafee nyaadhee mi'alli kaasee fidee kushin achitti deebi'ee dafee bilbila kee fudhadhee achitti deebi'ee, achitti garuu waan tanaaf hin jiru, kushinaatti naafee malachi fixadheera jechuudha. Bahee yeroon adeemu silkii matumarra bilbilamuun argee jechuudha. Dhaqee nan kaasee, dhaqee kaasee na jedhu, intalli hin dubbatti, abbaan hin dubbata, intalli hin dubbatti, haati hin dubbatti. Dura bilbilaa turan lakkaasaanii, bilbilli koo immoo kilaasii koo ture jechuudha. Inni SIM card qabu maal godhuudhaan hin agarre. Achi akkas na jedha, wal harkaa fuudha jechuudha. Inti siri shilii maal jedhanii ijoollee maqaa isaa axxaaga moo maxxaaga mahaxxar mahaxxar shilii sirii shilii kabatbaabaa mahaxxar. Badee waddii hadaa fi barraa mahaddara hatti. Wotta arabiif kana naa hiikame. Hada fi barra fi mahaddara mukawwe daakal kabat maababa fooq raas ilbis babaa jedha akkana jechuudha afaan isaanii. Jarri immoo Hindiidha. Achi ani waan sana wallaalee inti shilti yalla siri saala anaa shuuf inti matta fi telefoona naan jette mucayyoon jechuudha. Sirkattan laala jechuudhaa fi kaameeraa manaatiin sirkatti laala isa ta'eef san ta'e isaan jette. Garuu innaan dhaqee fuudhu tikikkilumaan fuudhe, isa mataatti uffatanidha jechuudha kan jaraati. Achi ani garuu haaraa miti kan fuudhe, isa tokko uffamee miti, moofan kan namichaa fuudhe. Otoo isa geessee yaade rakkoo hin qabu ture jechuudha haala sana. Obboleessa namichaatu manatti jechuudha uffata namni nama naa bahu maal akka uffatee bahu hin tolchan, hin waxan. Otoo bilbilaarra ta'anii, otoo onlaayinirra ta'anii, otoo kaddaamaa xamadaa oolanuu kaameraadhaan waan uffatanii manaa ba'an wallaalu jechuudha. Waan uffatanii manaa ba'an wallaalee namichi karaa ga'ee mana haadha isaatti deemuudhaaf mataarraa dhaba ka haguuggee. Gaafa mataarraa dhabu mana obboleessa karaarra waan ta'eef mana inni kan keenya as gore fudhachuudhaaf jechuudha. Kan obboleessaa fudhachuudhaaf dhufee ani kushiinaan jira, hin dhaga'u. Obboleessatti bilbilee innaa baarri garuu balaadha. Maal rakkoo qaba obboleessaa yoo isheen fudhatenna yaa'u garaajii cufaadha malee jechuudha. Achi kana caala innaa namittiin uffata ofirraa gattee safara dhuftee gaasanii namittiin na lakkaafte jedhan immoo baay'ee dugdi kiyya na dhukkubaara, boqonnaan barbaada, otoo narraa bahanii jedheen muddameen ture jechuudha. Akka isaan narraa bahanii fi gooftaan na gargaaree daqiiqaa 30 silaa nan ta'a namuu boqodhaa ture jechuudha daqiiqaa 30tti sana achuma. Namitti dhufte kan goolii kaafte hayawaan ishii sun baanaan isheen kun natti dhufte jechuudha. Achi intalli fi abbaa wal harkaa fuudhee na jaanjessi, jarri immoo Hindiidha, afaan isaanii naaf hin galu jechuudha. Na jaanjessi achi baanaan olub seenee daakal kabat fooqraas abiyaat abiyaat daakal kabat jennaanaan ola seenadhee anis gaa zakiyyeen ta'e aadii miti, zakiyyeedha. Achi shittoo seenee shittoo fudhee baha kaalatti shittoo fudhee namicha isaa obboleessa isaati geessaaf ka mahaxxar jedhan maalan godha isa mataatti uffatanidha jechuudha. Isa adii sana isa mataatti uffatanidha. Mahaxxar waan naan jedhaniif haxuur jedheen geessaaf ka mahaxxariin haxuuriidha waan beekaan shittoodha nan beekaa. Waggaan geessuu fi otoo nan biraan ga'een akkana jedhe gad jedhee na ilaala jechuudha. Makiinaa isatti cararee ofirraa dhoowwan gaddeeffadhu ol deebisee jira. Gad deebisee ture, ol deebisee jedhee na ilaala jechuudha. Bira nan ga'ee shibbeekee naa bane, shibbeekee makiinaa jechuudha naa bane. Ma'uu haydaraan jedhe hinnaan isa akkanatti uffatan mataa irratti isa kan baabaa naan jedhe, actionii natti agarsiise jechuudha. Amma naa galte dubbiin, wanti bade gaama waan ijoo shittoo fuudhee ala ba'uudha jechuudha. Achi ammuma nan egaa fooqii kunii fi alli kunii fi fooqiin lammanna sun walirraa fagaatti. Ammuma nan ol deebi'ee uffata sana fuudhee dhufutti obboleessatti bilbilee kaddaamaan kee shittoo naa fiddee jedhaniin kaa. Yaa ijoollee koo, hin darbe malee jechuudha, gaafa sana guyyaa 2 siruma hin oolle jechuudha kolfaaf iyyuu jechuudha. Achi shittoo naa fidde kaddaamaan keedhaanii otuma nani amma fooqiidhaa gadi bahee uffatitti geessee naqii naa bilbila, bilbila baadhatuman deema jechuudha. Naa bilbila. Leeshanta waddi haxur maalana, leeshanta waddi barfaa maalana barra, leeshanti waddi barfaa maalana inti barraa naan jedhee bilbiluma keessan na qabachuudhaaf jechuudha namichi. Akkasuma jedhee as bilbila harkatti qabde shuba arafni inta gul haxxara mahaxxara inta gul mahaxxara ana arafin jedhee nama. Achi moca na godha bilbilaan jechuudha namichi, na abaaraa, na abaaraa, na abaaraa. Na durasuma baay'ee walitti dhufeenya hin qabnu jechuudha manuma keessatti yeroo namittiin ishii baay'ee bakka wanti nan ishii gaafadhu jiru jechuudha, namni niitittan hima malee waan an gaafadhullee baay'eedha jechuudha. Qalma walitti buuna jechuudha. Kushinaa iddoo lama jira. Kushinaa sagaaraati waa fidee isa kanatti hojjedhe ani finnuma wal lolaatuma oolla jechuudha. Bakka yoo mi'a biti jedhee mi'a wal qixxeessee hin bitu, yookiin isa dakanaa dhabama yookiin isa gaaraa dhabama, akkasitti na fooqi lamaan gidduu deema jechuudha mi'a barbaada. Achi uma walitti dhufeenya hin qabnu jechuudha dhummaa kaasee. Hamma gaafa sana kana argate anis argadhee isheen abaaree anis amma anis abaareera silaayi hamma dhufee wal boos kana itan qophaa'e jechuudha. Kan inni dura na boqodhadhe boqonnaa sana dhiisee laawundariitti deebi'ee uffata tokko sadhee achitti galee mishtaaf asitti lafa goggosan bishaan irraa goggosan qabadhee ulee isaarraa baasee jechuudha. Umaan eega manni haadhaa dhiyoodha. Dhufadhee jechuudha kan akkas godhate bilbila keessan. Umaan eega, umaan eega, umaan eega dhufuu didee kaa. Dhufuu didee duratti galgala gaafa dhufee galuu balbala inni cufu fagootti dhaga'ama jechuudha. Safarii muluu dhaga'ama fudhee gaha godhee cufa jechuudha. Gaafa sana maallaa godha ani naa gara danda'u inni galgala sana dhaan sa'aatii 12 tan eegee inni yoona sa'aatii 10 ta'eef sa'aatii 12 ta'etti darbee galee jechuudha. Gaan eegaa ture balbalichaan eega gaan akka duratti itti naa gala inni dhuga dursee galee achi inni dhufu dinnaan balbala gad deebisee dhufu eegaa jechuudha. Balbala isa kanaalaa gad deebisee dhufee rafee ganama immoo barii ka'ee barbaacha dhaqee jechuudha namitti. Yeroo barbaacha dhaqu ammas hojii baate deemte gara ispoortii jechuudha. Mana eegaa irratti dubbatu mana eegaa. Guyyaa 2 otoo manaa gadi ba'ee kolfaa gadi ba'ee ija koo hin laaliin oolee bulee jechuudha namichi jechuudha. Akkasitti haxuun haxxar haxxar naan jedhe ani shittoo geessee fi diraamaa natti ta'ee siiniin jedha. Innaa baay'ee nama tokkicha nama kolfisiisa. Shaarbii mataa naa fidinaan haxuuna namicha haala geesse. Namichi sinni qibsaa. Ol fuudhee si dhuga malee naan jedhe kaa achi diraamaa inni irraanfatamneen hojjedhe jechuudha ganda rabaatti. Isinin jedha qashtii waan kiyyaa afaan wallaaluun du'uu miti isaan iyyuu hin beekanii walitti sodaatinaa. Isinin jedha baay'ee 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 nama ajaa'ibanii kan kooti kun baay'ee nama kolfisiisa. Qashtii waan koo. Iddoo jirtanitti jabaadhaa fataa jedhaan isinin jedha. Egaa kun akkasitti sa'aatii 12 ta'ee sa'aatii 1tti mudannoo koo isinitti odeessu dhufe jechuudha. Sa'aatii 1tti. Warri otoo afaan hin beekin dhugaa Beeruutii fi biyyoota garaa garaa deemaa turre warri suni akkas taanaan dhugaa mataatti nu baatanii jechuudha. Warra akka haramni Dubaayii yoo ati waa tokkitti wallaalte mataa keerratti zallaltutti ha'uudu billaahi warra afaan nu barsiisan dhugaa. Lafee isaanii haa dheeratu kan maal jennaa miti. Biyyi Dubaay keessa hojii si yoo wallaalte afaan si yoo wallaalte lama sin bulchan. Baay'ee ulfaata hamalli isaanii jechuudha. Akkasitti guyyaa gaasanaani waan ajaa'ibaa galmeessisee oole jechuudha. Naa yaa qashtoota koo jabaadhaa siin jira karoora keessatti jabaadhaa waan dhumaatti jabaadhaa. Ani immoo qorma na ajjeese jechuudha. Bonas ho'atu na ajjeesaa ba'e mukeefi narraa dhaame. Amma immoo qorri basmaa asirra rafu amma. Algaa caccabaa tokko jira achirra rafa. Asirratti baay'ee natti qorra. Siin jedha. Mee isin maaltu isin mudatee beekaa waa'ee arabaatii waa'ee mana arabaa maaltu isin mudatee beekaa? Jabina keessanii osoo hin taane jabina waaqayyootiin jabaadha isinii jedha. Karaa hundumaan gooftaa isin haa gargaaru. Turtii gaarii immoo naaf qabaadhaa. Like share gochuu hin dagatiinaa. Baay'ee isin jaaladha isinan kabaja. Anillee isin biraan jira waan ta'eef tokko tokko keessan bira. Viidiyoo kana akkuma agartanii like share gochuudhaan waliin dabalamiin dabalama. Kottaa. Na kottaa. Isinii jedha. Jabaadhaa. Egaa waa hundinuu tarkaanfii tooftaa mataa isaatii barbaada. Kanaaf immoo jabaattanii eessa akka deemuudhaaf mala akka dubbachuudhaaf jettan maal akka jaalachuu qabdan inni himtanii baay'ee baay'ee ulfaata jechuudha. Turtii gaarii qabaadha.